Tole, maqaan koo Tsaggaayee Tashoomeen jedhama. Daayirktera olaanaa mana barumsaa Onesmoos Nasiibidha. Egaa duraan dursee guyyaa kana argachuu keenyaa fi waan hundumaa keessatti Waaqayyo nu gargaaree guyyaa kana guyyaa bareedaa akkasii nuu kennuuf Waaqayyoon duraan dursee guddaan galateeffadha. Itti aansee nama leenjii kana qindeessuun nuu kennanii Dr. Guutuu Indaasoo guddaa galatoomaan isiniin jedha. Akkasumas maatiin barattoota keenyaa barattoonni keenya fedhii qabaatanii dhimma kana irratti waamicha goone kabajuudhaan yeroo isaa eeganii argamuu keessanii fi guddaa galatoomaa jechaa. Walumaa gala leenjiin kun baay'ee murteessaa fi yeroo isaa kan eeggate ta'uu isaati. Kun immoo kaayyoo inni guddaan dhaloota kanaa kaayyoo isaaf galma isaa mul'ata isaa hubachiisuudhaa fi wanta dhimma baasu hojjechuuf bu'aa qabatamaa fiduudhaaf karoorfameeti leenjiin kun dursee barattoota kutaa 12ffaa itti xiyyeeffatee kan akka kennamu ta'e. Kanaaf iyyuu walumaa gala leenjii kana fudhatamee akkasumaan osoo hin taane inni guddaan leenjiin kun gara gochaatti jijjiiramuutu irra jiraata. Leenjii fudhatame kun maatiin, manni barumsaa, barataan, barsiisaan gara gochaatti yoo jijjiire bu'aasaa argachuu dandeenya jechuudha. Gochatti hin jijjiiramu yoo ta'e dhaqee sanuma fida waan ta'eef hundumti keenya gochatti jijjiirree hojiirra akka oolchinu dhaamsa kooti. Kanaaf guddaa galatoomaan jedha. Maqaan koo Barsiisaa Biqilaa Daggafaa jedhama. Mana barumsaa Onesmoos Nasiib Akaadamiitti barsiisaa herregaa kutaa 11ffaa fi 12ffaati. Guyyaa har'aa kana leenjii qabxii barattootaa fooyyessuuf dandeettii isaanii dabaluu wal qabatee barattoota kutaa 12ffaa akkuma kana maatii isaanii waliin barsiisota waliin hooggantootaan kan kennamaa ture karaa Dr. Guutuu Indaasha'uutiin waan baay'ee barannee jirra jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo leenjiin kun kennamaa ture bakka barattoota ta'anii dhaggeeffatanii bakka buusee gaafa nuuf ilaalu utuu kan barataa jiru ana ta'e sadarkaa isaanii irratti jechuudha. Barattoonni kutaa 12ffaa keessumaa leenjii kanarraa bu'aa isaan argatan guddaa akka ta'e natti mul'achaa ture jechaadha. Gama kanaan Waaqayyo isa carraa kana nuu kenne hojii gaarii akka hojjennuu fi kallattii kana nuu kenne galateeffachaa Dr. Guutuu Indaasha'uu dadhabbii guddaadhaan xiyyeeffannaa guddaatti godhanii barattoota keenyaaf maatii keenyaaf nuufillee leenjii gaarii kana waan nuu kennanii fi galatoomachuun barbaada. Leenjii guyyaa irraa kanaatiin ani gama kootiin wanta of ilaalanii qaba. Wanta sirreessu wanta fooyyessu baay'een qaba. Kanaaf wanta amma guyyaa irraa leenjii irraa fudhanne kanarraati akka gosa barnootaa ani barsiisutti barattoota koo irratti wantoota hojjechuu qabu waan baay'ee baradheera. Isaan karoorfadhee hojjechaa jiru caalaatti leenjii guyyaa irraati wanta argadhee bu'aasaa Waaqayyo na gargaaree agarsiisuudhaa fi kana caalaatti cimsee akkan hojjedhu ofii kootiifan waadaa galaa. Haala kana immoo kan qindeessanii karaa hundumaatiin leenjii kana kan nu biraan ga'an Waaqayyo isaan eebbisuu jechuun jaalladha. Galatooma. Tole, amma mana barumsaa Onesmoos Akaadamii magaalaa Naqamteetti argamu jirra. Har'a leenjii baay'ee milkaa'aa dhimma amala bu'a qabeessaa akkasumas qormaata biyyoolessaa irratti barattoonni kutaa 12ffaa qabxii gaarii fiduudhaaf waan isaan gochuudhaaf qaban leenjii bareedaatu kenname. Kan mana barumsaa Onesmoos Akaadamii kan adda godhu kan maatiin barattootaa itti hirmaatan ture. Walumaa galagaan leenjii haala ajaa'ibaan dhiyaate kana tokkoon isaa immoo qaama waraabbii kana keessatti arganna. Galatooma. Hoogganaa waliigalaa mana barumsichaa Mr. Tsaggaayeen galatoomaa jechuun barbaada. Akkasumas hundinuu hooggantoonni jirtanii barattoonnis maatiin barattootaas Onesmoos anaa fi mana kooti እንግዲህ yeroo murtaa'e na wajjin turtu kan kaansaas gabaasaa kana keessatti waan tuttuqamee fi
iddoon stress gochuu barbaadu qofaan hojii waggaa 14 irratti hojjetaa jirudha. How to develop productive behavior and improve academic achievement of students jedha. Productive behavior theory isaa amala bu'a qabeessaa xiyyeeffataa jechuudha. Mana barumsaa kanarrattiyyuu persentii murtaa'e itti dadhabnee hojiirra oolchinee ija hojii isaa argineerra. Mr. Gammeen jira, witnessiidhaaf namoonni addana jiran jiru. Ijoollee 2009 kutaa 10 qoramanii principally kana keessa dabarsinee ijoollee 100 fi maastera Lamaayyoonis jiru. Ijoollee 120 bara sana qorre keessaa ijoollee 144 fide kan kudhanii 40 immoo straight A fide. Kanaaf biiroo barnoota Oromiyaa jira, ragaansaa asis jira. In history of Oromiyaa jechuudha, it is the first achievement. Milkaa'insa olaanaadha. Kanaaf amma more modified kan ta'e hoggansa kan xiyyeeffatu, barsiisota kan xiyyeeffatu of keessatti waan baay'ee kan qabuun dhiyeessa. Adda addatti barattoota kan xiyyeeffatu jira, maatii kan xiyyeeffatu jira, akkasiin hoggansas maalis kan xiyyeeffatu jira. Biiroon barnoota Oromiyaa manneen barnootaa addaa 41 qabuu fi daarekteerotaa fi ittaantota isaatii kennee bara hanga gaafa naqee leenjii sana kennutti kan Adaamaa bultii addaa Adaamaa malee persentii 100 kan dabarfataa ture hin jiru. 2016 leenjiin sun isaaniif kan kenname Adaamaatti. 2017 kaasee garuu mana barumsaa 12tu persentii 100 dabarsee barana bochii wal dorgommee manneen barnootaa isaanii gidduutti uumeera jechuudha. Work documentii isaas qabu jarri. Kanaaf waanuma silatti dadhabaa turtan akka amma gabaasarratti ka'ee walharkaa fuunee accelerate gochuudhaaf sochoosuudhaaf malee abaluutu akka godhe jedhanii maqaatti argachuu maaliif miti. Ifaajeen barnootaa akka nama biyyoo miicuuti. Hin qullaa'u nama rakkisaa. Iddoon itti hafe namaan galu akka amma jedhamee nuyi akkas gooneerra hamma danda'ametti qabxiin nufes kana fakkaata mu jedhamu inni hafee akka nama biyyoo miicuuti. Yeroo gabaabaa keessatti namaa hin qullaa'u bar tokko keessatti yeroo ta'e keessatti pooyintii kamiin tarriin pooyintii isaa akka fidan namaa dhufeetu giraand foormulaa isaa argattanii deemtu malee salphaatti hin dhufuu jechuudha. So harka garasiin kan jiru kana asiin kan jiru kana gara barataa yookiin gara nama dhimma barattootaa salaallatu bira erga dhaqee booda inni maal uumaa isatti aansee inni jiru immoo maal uumaa wanta jedhu scientific frameworkidha kun. Frameworkii hojmaata saayinsii keessaati akka teewoorii tokkotti isa nan darbaa. Maaliif xumurri isaa ijoollee kana wanti barbaadamu beekumsa barbaadamu horachiisu jira as keessa. Amma barsiisonni dadhabuu dandeessu, hoggantoonni dadhabuu dandeessu. That's good. Garuu jira as keessa barattoota. Hamma asiin geessanitti milkaa'ina safarachuu hin dandeessan. Barataa as keessa beekumsi ga'ee lafa jalattis qoraa, samiittis geessaa qoraa, iddoo barbaadan gammoojjitti qoraa, milkaa'ina irraa dhorkuu hin dandeessan jechuudha. Inni lammaffaan akkuma sila kaasaa ka'e behavioral aspektiidha. Gama jijjiirama amalaa hawwama bor hojii keessatti dhaqee mul'atu ni fida isa jedhudha. Inni sadaffaa immoo barnoonni rakkoo hawaasichaa hin furree barnootumayyuu hin jedhamu. Amma ammaatti kanaafitu namni baachiin baroota duraa barannee footoo keenya tolfannee maastersii or PhD or digirii jalqabaa manaa keessaa qabna. Weeraas wanti biyyichaaf edaan immoo hammanatti hin galtu. Baay'ee xiqqoodha. Rakkoo hawaasa keenyaa hin furre jechuudha. Rakkoon hawaasa keenyaa ammarraa kumaaf kitila ija baasee nu eegaa jira. Amma garuu dhaloonni itti fufu kun akka ta'u qaba. No way. Namni dhufee gidduu galu, dhaloonni dhufee rakkina kana gidduu galu dhalachuutu irra jiraataa, dhalachiisuutu nurra jira jechuudha. Kanaaf dhaloota rakkoon hawaasa kanaa galeef ergasii immoo furmaata itti barbaaduudhaaf barate isa barate irraa furmaata kan fiduu danda'e